Amma siree raawwatiin koo gisee fi jaalala. Mootummaa Afrikaa ka Maal boo wayi dhuydee fe'amtaa isa maali hin soomanne? Bar soomanii asin bar reefun tana saahiba kiyya tokko birachi dhaqee isaa waa nyaachuu jiru. Koon nyaadhu naan jee an soomanaan jeen. Soomanni mana keenya hin dhufne akkamiin mana keessan dhufee jennaan ofirraa foreeran. Tadero amma siree raawwatiin koo gisee fi jaalala qabeen. Amma eeggadhu akkana gootu sanitti awwaa waa waliin lallaaftee itti gad hin dhiisini. Aboo ati haasoo dheerataa amma mee amma gartee waa hundaa'u. Saayiboo keessaa utuu alaka. Deem deem. Nagetti. Maal yoo? La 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 si wajjin haasawwan qabu deem nagetti saayiboo kee. Ameerikaan jiranii. Maal hiyyeessi hiyyeessa hiyyeessumaan dhadhabe. Na wajjin haasawitu jaa. Si wajjin haasawa. Adeeroo Ameerikaan jira yeroo siif hin qabu no have time. Akkas jedhanii ollaan nan dhagayyaa yeroo hin qabu yeroo hin qabu yeroo hin qabu. Laala mootummaa Afrikaa ka jiran ka irra ture ka irra taran osoo hin ta'in ka jiranii amma jiran jechuudha. Ka jiran moo Keeniyaata Eessarra yaa Keeniyaa irra lammaffaa lammaffaa ICC sadaffaa sadaffaan Mugabe afuraffaan Gadaafi Gadaafiin du'eera. Annaa bakka hin jira. Ka jiran Hin jira bakka. Shanaffaa Shanaffaan eenyu sinaa jiru Isaayyaas.